Amaaraatti kannanii nuun lolan nuti firraa qolachu jirra. Kanaan gurra kiyyaan dhaga'ee barboon. Wallaahi rabbiin naan gaafata guyyaa baru. Kanaan dhaga'e. Kanaan dhaga'e gurra kiyyaan. Isaanii Allahu akbar jee waa sablina Oromoo waa sablina muslimaa biyyaa waa sablina waa sablina waa sablina laa ilaaha illallah Muhammad rasuulullah innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Waa sablina. Kotte duudaa na laaltee gammadduu sirran kaayyanne. Irran kaayyanne garaa kiyyaa na dadhabe. Garaan na dadhabe sablina. Allahu akbar innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Yaa Rabbi akkanuma nu sablifte yaa Rabbi ummata kana dhiigatti godhi yaa Rabbi ummata kana dooddii keessa kaayi kaa. Yaa Rabbi sablina kana keessaa nu baasi. Yaa Rabbi sablina kana keessaa nu baasi. Oromummaa sablanneeti muslimummaa sablanne biyya keessan keessatti. Ani tana mootummaa illee hin jedhu mootummaa miti uummata kiyya malee uummata Oromooti. Uummata Oromoo wal sablisee yaa Rabbi uummata Oromoo wal sablisee. Oromoo kana nu sablisee. Qeeroo Oromootii fi rijaala Oromoo dhiira Oromoo tateessee nyaatte. Tanaan nu sablise malee. Ah wayii maaliin namaan ja'a. Ah, alhamdulillahi rabbil alamin. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waa sablina Oromooti. Waa sablina Oromooti. Waa sablina Muslima Itoophiyaati. Waa sablina Muslima Oromooti. Waa sablina yaa wallooti ya Rabbi si cinaa dhaabbatu. Waan takka waan hin sii godhu hin qabu. Dandee waan hin dandee'uun si gargaaru. Sagalee tana sii ta'eetuma yoo Rabbiin rahmata keessa kaa'e ummata kiyya jiise malee waan hin sii godhu hin qabu ani. Rabbii tokkicha nan sablisin yaa Rabbi ummata kiyya kana dooddii keessa kaa'e yaa Rabbi ummata kiyya kana ummata walii dirmatu godhi ummata akka Falastiinaa godhi yaa Rabbi kiyya ummata walii dirmatu ummata akka Afgaanistaan walii godhi kaa ummata walirratti adoodu yaa Rabbi kaa ah sablannee yaa Rabbi soommanaa fi iida nu barbaadanii nu fixanii Allahu akbar. Allah garuu waan na dadhabe umaatii miti alhamdulillahi yaa rabbii kiyya ni agarta akka garaa kiyya ni agarta yaa rabbi garaa kiyya ni agarta yaa rabbii kiyya wallaahi garaa kiyya ni agarta yaa rabbii kiyya yaa Allah Yaa ummata kiyya, yaa ummata Oromoo maaliin isiniin jedhu hin qabu. Rabbiin adoottii isin keessaa haa kaayu wallaahi laziim. Shimallis soofteetti kan naa jee kaboo illee kaboo illee soofteetti kan naa jee nabkinatti kan naa jee. Maatii miti alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Garaa kanaan na dadhabe malee waa rakkoo qabaadheetimi akka mataa kiyyaatitti akka dhuunfaa kiyyaan rakkoo qabaadheetimi boo garaa kiyya kanaan na dadhabe. Garaa kiyya kanaan na dadhabe. Saba dila kana taane saba dila kana heddummina barakaa rabbiin akkana nu kanne saba dila kana barakaa rabbiin hedduu nu kanne akkana dila kana nu uume hogguu walii dirmachuu dhabne tuni sablinaa sablina keenya kanaan na boochise malee ani. Isaan silaa rabbii isaanii qabatanii ka du'ee shahiidii harkatan walloon ka achirra wareegamees addunyaa tanarraa numa deemanii shahiidummaa harkatan Rabbi jannatul firdoosiin isaan haa qananiisuu namni lafa isaatii fi waan isaa irra du'e shahiidumma ammoo kana boochise ani wallaahi ummata wallootiif osoo hin ta'in isaan dhiira rijjaala wallooti wallaahi kana boochise kana boochise sablina oromoo kana sablina gartee sablina sablannee qaanfannee sablannee arra kotte duudaan akkana teessee baalli uffattee gizee hunda iidumaa fi soomman akkana nu wareeran gammachuu isaan itti qabani gartee nuu kana wal jala deemuu didee feesbuukuma kanarra dhufnee wal nyaannee bakkuma cufa dhufnee oromoo wal nyaannee ilmaan muslimaatii fi kaan cufti nuti wal wallaallee gartee adawwiin teenya nu gammaddee har'a har'a lafuma teenya irratti gartee mootummaan biyyaatis har'a hanqa mallas dachii muree miraaza nama cufaa baase baase har'a Daaneel Kibrat achi taa'ee miraaza hanqa mallas baase san daran abiyyiin baase jeeni nama biraatis biyyuma teenya baasee gartee Oromoo irratti kamin lola lola kana qindeessee Oromoo tana sablisa Oromoo tana fixa je'ee akkana godhu jiru ka Oromoon tun numa dhageessu ka kana cufa dhageessu walii dirmachuu dhabanii kanuma ta'anii ka muuziqaa dha'u muuziqaa dha'ee ka jimaa qama'u jimaa qamee ka naggadutu naggadate. Addunyuma tamiif ka walloon akkana jirtu ka tanaan sirraa hafti hin se'in. Wallahi yaa ka bizinasa biyya keessa teessee guddifattee qeyroo taatee osoo gartee fayyaa qabaattu akkana deemtee walloon tun dhumte akkana walloo tan akkana godhan. Fatanaa Falasxiin lamadaa walloo isin keessa godhe rabbiin gaafii tana jalaa hin baatan. Ani sablina kanaan na boochise. Ani sablina kanaa fi ummata kiyya kana yaa rabbii kiyya onnee jeeynummaatti kanni walii hadoodiitti kanni yaa rabbii kiyya je'eetiin kanaatu garaa na dhukkubse malee. Ah, Walloon insha Allah insha Allah ka du'ees jannata. Ah, Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sablina kana keessaa kana nu baasu rabbi yaa rabbi sablina kana keessaa nu baasi. Yaa rabbi garaa nu dhukkube yaa rabbi garaa nu dhukkube garaa nu dhukkube. Yaa rabbi ummata Oromoo kanaas wal jala kaasi walloo warra dirmatu godhi yaa rabbi yaa Allah. Yaa rabbi dirmachuu atummaan nuu fidi yaa rabbi. Yaa rabbi ummata kana wal jala kaasi onneetti kan fatanaadha heddummin akkana nu heddummeessitee akkana heddummaannee walii dirmachuu dhabne akkana sablachuun tunuu fatanaa bar. Namni sodaa dubbachuu dhabe waynuma sodaatti Oromoon. Ah. Osoo sodaachuu baattee sidaani lolanii mi soduma akkana isaan teessisa malee maali sodaa qawwee dhiiruma akka teessaniitti ta dhuftee ganda keessa walloo keessa nama ajjeesu jirtu hidhattee maaliif akkana sodaattan numa duutanii sodaa qawwee tana jalaa baatanii sodaa rabbii jalaa hin bayinaa kaa rabbiin isin harkaa bar wallaahi rabbiin isin harkaa ummata walii dirmatu ta'uu dhabdanii sabdhina rabbii jalaa eessa baatan ta qawwee namaa ta qawwee qawwee sodaattanii ta mootummaa mootumma sodaattanii mootummaan rabbii ka isin arku kunoo ka isin arku kunoo mootummaan rabbii ka isin uume rabbal izzatu wal jalaal ka isin uume oromummaa fi muslimummaa isinii kanne heddummina isinii kanne hoo akkanatti isinii kanne wal bira dhaabbadhaa wal bira dhaabbadhaa rabbi sodaadhaa guyyaa boruu irraa gaafatamtanii dubbii wallootun dubbii fatanaati dubbii fatanaati yaa oromooti yaa muslima Itoophiyaa dubbii wallootun fatanaan isinirra gaddeemti wal bira dhaabbadhaa fatanaa tana rabbi nurraa qabu Yaa Allah innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun ah garaan na dhukkube. Yaa wallootii yaa Rabbi isin haa jabeessu. Rabbiin humna isin haa kennu. Rabbiin qiwaa isin haa guutu. Rabbiin ammallee isin haa jabeessu waan inni isinii godhu hin qabu ani dandeettii rabbumaa qaba rabbumaan isinii kadhadha yaa Rabbi kadhaatii yakka diliitii yaa laalinii naa qeebali. Oromoo sablina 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 ni sablanne ni sablanne ni sablanne ni sablanne yaa kana jaje kana ajaa'iballee irran kaayyadhe rabbii tokkicha malee rabbiin na argaani yoo nan if goggodhee fi adooddiin na jira garaa kiyyaan na dhukkube yaa ummata Oromoo sablina kana keessaa rabbiin waa baasu kaa way ni sablanne yaa ummata Oromoo ni sablanne ni sablanne ni sablanne ni sablanne ni qaanfannee bar Hidhaa keessa warri guutee jiru nu hidhaa keessa tortorree dhiigaa qifnaa. Way biyya keessa meeqaa caccabee qeeyroonii fi qarreen mudhii cittee miilli citee tortoree jira bar. Ah way yaa Oromoo tiyya. Yaa Oromoo tiyya isin wattiin boo'ee wal sablifne wal qaanyeessinee bar. Ah way yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi akka keenyaan laanini sablina kana keessaa nu baasi. Meeqaatu qarree fi qeeyroon wareegamtee bilisumma finna jedhanii miila dhabanii harka dhabanii nama laalu dhabanii haadha abbaan irra dararamu jiran. Meeqaa qabri kute rabbi rahmata haa godhuufi. Waan irraan dhaabbanne ammallee biyya namaa keessa meeqaa hidhaa keessa tortoru jira. Tortorre warra sabdhifne yoo heddummaati rabbiin nu heddummeesse. Humna teenya hogguu wallaalle, heddummina keenya hedduu hogguu wallaalle, akkatti dhimma baanuun hogguu heddummina keenya wallaalle, akkatti wal bira dhaabbannuun hogguu wal wallaalle, hogguunummaa walirra duulle, hogguunummaa wal nyaanne, hogguu wal bira dhaabbachuu dhabne, sablinni kanaa gad dabre ni jira. Ni jira sabninni kanaa dabre naa hima. Sabninni Oromoo wal cinaa dhaabbachuu dhabdee waluman laaltee amatuu guyyuu waluman laaltee walloo tana akkana dhuman sablinni kanarraa ni jira. Mana hidhaa kana keessatti amata sadii ijoolleen teenya uummanni keenya tortoru jiran. Biyya keessatti hidhaa maqaa meeqan moggaasanii tortoru jira. Walloo tana akkana fixu jiran. Kana isin humna teessan wallaaltanii heddummina kana wallaaltanii walii dirmachuu dhabdanii hogguu kana teessan waan mataa nama maraachuu. Waan nama jeequ jechuun waan dhukkuba nama fidu jechuun yaa ilmaan Oromoo warri biyya keessa jirtan haawwottiinii fi abboottiin guddaa fi xiqqaan keessan Suudi Arabiyaa kana keessatti akkana dhumu jiran ummanni keessan biyya keessatti hidhaa keessa jiran aboo rabbi sodaadhaa walloon tun akkana dhumu jirti ka'aa dirmadhaa ummata keessanis biyya keessaa biyya namaa keessaa illee Suudi Arabiyaa keessaa galchaa isin kudhaa kudha tokko osoo lafarraa rabbi isin kaasee lafarraa kaatanii humna teessan ta wallaaltan madaafaa fi taankii maleedha mootummaa san silaa jilbiiffattanii akkamii humna teessan wallaaltan agartanii jirtanii itti garsiiftanii jirtanii aboo rabbuma sodaadhaa ah garaa kanaan na dhukkube Oromoo tiyya nageenyaa jiraadhaa hedduun isin jaaladha du'aayii godha akka gaaritti. Hallanuma sablanne. Yaa ilmaan Amaaraatiif ilmaan kote duutaa baalli kaayyadhaa qaceellottii gammada maaliif jennaan nuutu isin gammachiise Oromootu isin gammachiise walii falmachuu dhabneeti wal bira dhaabbachuu dhabnee gammaddanii isin adawwiin akkana nuu gammadde bakka hundatti. Ummata waliin dirmanne jedhanii ummata waliin adoonne ummata afaan malee hin qabne heddummina dubbatan biyya qabna jedhan asirra baanii biyyuma sanuu hin qabdanii Oromoon hin jirtanii Maadagaaskarraa dhuftan jedhan dhuguma isaaniiti kaa ummata waliin dirmanne hogguu argan ka onnee hin qabne hogguu argan onnee dhaban sombaa nama duda lafarraa kaanii hogguu waliin adoonne hogguu biyyi ummanni isaanii akkana dhume hogguu wal bira hin dhaabbanne maal jedhan ree ummata kana arkanii heddummina bilaashi rabbi nama hin godhinii. Ani sablina kanaan na boojjise. Wallaahi sablina Oromoon wal sablifte kanaan na boojjise malee waan biraatii miti. Sablina Oromoon wal sablifte kana wallaahi yaa Rabbi nu sablisin. Allah yaa Rabbi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yaa Rabbi sitti maganfadhe. Yaa Rabbi Oromoo nama jira kaasa sablanne. Wayi nama sablanne. Yaa walloo Rabbi si cinaa haa dhaabbatu. Yaa walloo Rabbi si cinaa haa dhaabbatu. Yaa walloo Rabbi maan si cinaa haa dhaabbatu qaaliinni. Qaaliinni tokkichi si cinaa haa dhaabbatu. Yaa Rabbi kiyya kiwwaa kanniif. Yaa Rabbi kiwwaa kanniif atummaan dirmadhu. Heddummina nuu kannite heddummina bilaash taanee wal sablifne Oromoo tiyya. Kophaa tiyya taa'een boo'e sinumaa machiin boo'e jee garaan na dadhabeetiin asirra dhufe wallaahi. Haa gammadu adawwiinis Shimallis Abdiisaa haa gammadu. Haa gammadu. Oromoo tiyyaan na godhe Shimallis haa gammadu maaliin godha. Soofteetti kannaa jee waraqaatti kannaa jee Oromoon na godhe maaliin godha saba kiyyaan na godhe saba kiyyaan na sablisee Oromoon na sablisee maaliin godha rabbi Oromoo na godhe rabbi Oromoo na godhe Oromoo irraa na uume alhamdulillaahi rabbil aalamiin yaa rabbii kiyya innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun akkana wal sablifne yaa saba Oromoo akkana wal sablifne ah. Har'a silaa humna qabaadhee akka jaal kamaalee iboo sanitti rabbiin silaa dhiira na godhe walloo san akkaan itti dhaqe dhaqeetii wallaahi shahiidummaa fudhadha wallaahi addunyaa tanarraa deeme ilmaanuma xixiqqaa kanaan qaban malee silaa nama nama ilmoo hin qabne taate karaa walloo san dhaqu dhaqeetii wallaahi dhukaasee garaan kiyya na gubateemi Qawweellee dheetuma ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammad rasuulallah jee yoon ajjeesanii ani shahidummaa harkadhe alhamdulillahi maaltu waan naa fe'u duniyaa tamirraa hin deeme duniyuma tamirraa hin deeme shahidummaa harkadhe yoon deeme. Duniyaa tami duniyaa keessa sablatanii saba guddaa kana ta'anii waliin dirmanne duniyaa kamirraa hin deemeen duniyaa tamirraa hin deeme yaa saba kiyya naa himaamee duniyaan irraa deeme wallaahi. Jiruun naan dhoyitee jiruun nan mi'aawu dhabdee ani gammaduu dhabe wallaahi akka Oromoon jirtu kana akka ummataati garaa kiyya kana rabbi naa hidhu wallaahi alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kophaa tiyyan boo'e jeetiin irraa isin wajjin hin boo'e jeerra garaan na dhukkube osoon guyyuu kophaa tiyya boo'u. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Salmaan hoo gad deebisi waan ni kee kana. Gad deebisi Salmaanoo gad deebisi Samiiraa jeen. Yaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Charcharaan irraa dhume alaa hin dhufe. Ah, garaan bilaashitti nan dhukkubin jeetiin. Kophaa dhiyya hin boo'inii isinii wajjin hin boo'ee. Har'a sablina. Sablannee rabbiin sablannee barni sabla. Yaa Oromoo heddummina bilaash taanee wal sablifnee bara. Ah, alhamdulillah inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Uummanni Somaalee isin faayidaa qabdanii naan jedhan. Yaa Fatxii hoo idin kanaan jedhan afaan Somaaleetiin bakka dalagaatitti isa isin isin uummata dila kana taatanii uummanni Amaaraa ammi kun isinuma gabroonsee ama 200 uummata akkamii jaan isin diigan qabdanii dhuguma baanan gaa. Titicha rabbii isin godhe naamma taksiyaa noqotte inta nuun hin jeenaa nuti ummata sabrii qabu nuti ummata jeena ummata sabrii qabu ummata nama jaalatu hin jaanii beeytaa ummata nama jaalatu isin titicha isin godhe rabbiin maali amata 200 ahmaarii ahmaara jala kateessanii isin gabroonfatanii numa hiraartan maali isin ummata akkam yogguu jaan nuti silaa nuti fiif wal lollaa daaraa goonee silaa akka keessanii kana silaa hedduu taane biyya sanni fudhanna jedhan beeytee yogguu isaan akkas jaan Ummanni kiyya ummata sabrii qabu ummata gaariidha bar ummanni Oromoo ummata nama haammatu saniif akkana ta'anii jiran maaliin jaarree garaa kiyya kan na dhukkubee kan akkuma ummata kaanii silaaf irraa rafeetuma ka'ee nyaadhee wahummaan Oromoo tun na yaa'u baattee illee wayyee rabbii eessumaan tana na yaase halkanii guyyaa yoon salaata salaata illee wahuma Oromoo tanaan na dura dhufa yoon quraana kana fudhadhee qara illee wahuma Oromoo tanaan na dura dhufa tawalloo tana naatti fidanii naatti idaan kunoo amatu soommanaas. Soommana iida kana cufa dhufanii nu fixan jechuu. Garaan kiyya na dhukkube wallaahi ilmaan kiyya illee naa wajji jiraatanii miidhu amma godhaa yaayyooti yaayyoo teessa rabbii kana godhee. Wallaahi yaayyoo teessa rabbii akkana na godhee akkamiin if godha na yaadi wanni Oromoo tun dadhabe dhiisuudha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Yaa uummata Oromoo yaa saba Oromoo way wal sabdhifnee. Shimallis Abdiisaa haa gammadu inni illee ilma Oromooti Oromummaa isaa irraa lafa hin kaayu kaboo'ee cufa soofte kan hinaaf jeeti gammadi har'a akka gaariitti walloo irraa ajajjanii fixu jirtanii walloo fixu jirtanii uummata keenya heddummina isaanii kanaas uummata keenya heddummina isaanii kana gartee heddummina faayidaa hin qabne kana agartanii rabbi faayidaa nutti haa godhu walii dirmachuun beekanii wal nyaachuu malee ah yaa uummata Oromoo. Akkana wal sablifnee wal sablifnee wal sablifnee ganamaa galgala numa boonya guyyuu waan Saudii tana keessa hidhamee jiru barraa Allah tani musiibaadha waan Yaman kana keessa jiru bar uummatuma Oromooti. Ijoolleen Saudii Arabiyaa keessa jirtu tortoranii nu dura dhiiga haqqisanii dhiiga tufanii achi keessa lafeen callaa ta'anii abbare kiyya. Allah fatana ajaa'ibaati yaa rabbi innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Uummata walloo kanaa dirmachuu dadhabde ammaas fatanaa biraan nu dhufuu deema. Uummata saba dila kana taanee maqumaa fi fanna. Silaa guyyuma tokko kaatanii silaa guyyuma tokko akka jirtu kutaa 11 lafarraa kaatanii sabni kana keessaa hin baaftan guddaa fi xiqqaan walloof silaa lafarraa kaatanii kutaa 11 keessaa shahidummaa illee yoo duutan illee jannata keessa jannatul firdaus seentan wallaahi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Garaa kanaan nu dadhabe. Wanni inni akkana boo'ee bane. Sabni numa Oromoon keessa jirtu heddummina keenya kana kan maqaa kanaan na boochise yaa Oromootii wallaahi. Kanumaan na boochise heddummina miliyoona meeqa jaaniitu maasirraa himnu. Alaa fi keessaan innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun tanaan na boochise. Tana heddummina kanaan na boochise heddummina gartee titicha qorii irraa hin baranne taane kana. Alhamdulillah yaa Rabbi kasan nu godhini kanniisa nu godhini yaa Rabbi yaa Allah. Amma warri walloosa wanni garaa na nyaataniin kadu'e shahidummaa harka ta'e waan qabu alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Kadhawamee jiru osoo dhiigni irraa du'a dhiigni irraa yaa'u haakima osoo hin harkatin dhuman. Ah, dararamu akkasitti dararaman. Akka jee gurbaan yoo haakima geessine meeqan ilmee summiitiin nurraa dhawan nurraa ah, ilmee summiitiin nu diranii ajjeesan jee haakima tokko hin qabnu jee bakka geessinu yoo haakima geessina jaan akkuma deemanii sanitti agartanii qabanii qalan makiinaa irraa gabbuusanii. Tanaaf hin sablanne jaa bakka haakima geeffatan hin qaban yaa uummata Oromoo maaluma taatan rabbi sodaadha. Heddummina keessan kana ifin agartani kutaa 11 keessatti mootummaa kana jilbiifachuu dandeessa dandeessistanii bar rabbumaa wajji rabbii wajji isinaa isin yaa uummata Oromoo kana jajee kana kana jajee kana ajaa'ibe garaa kiyyaan na dadhabe. Kophaa kiyya taa'eetiin booya. Har'a maaliifin kophaa kiyya taa'ee booya jee isinii wajji booyeetiin. Wal haa gammadullee naa gammadu maatii miti. Haa gammaduus uummata Oromootiin na godhe. Saba kiyya guddaa kanaan na godhe. Saba 150,000,000 kanaan na godhe. Saba kanaan na sablise. Yaa Rabbii kiyya sumattiin booyaatiin nan sablisin yaa Rabbii kiyya. Akka Oromoo kana laalii yaa Rabbii kiyya. Garaa kiyya kanaan na dadhabe yaa Oromoo tiyya. Alhamdulillah. Yaa walloo tiyya Rabbi si bira haa jiraatu. Rabbi si haa dhaabbatu kaa. Qiwwaa si haa guutu kaa. Qiwwaa si haa guutu. Wallaahi silaa ilma dhiiraa yoon ta'e intala dhalaa yoon ta'e dardaraa dubra yoon ta'e wallaahi ilmaan walloo malee silaan fuudhu silaan heerumuus silaa ilmaan kiyya kun na dhagayanii wallumaaf hin kannee wallumarraa fuusisa. Jaynummaa Oromootaan silaa natti hin fuudhan luynummaa wallaahi warra dhaabbatee lolu Ilmi Oromoo intalti Oromoo ilma walloo heerumi intala warroo irraa fuudha. Jeeynummaa akkanaa rabbi isin haa kannu. Alhamdulillaahi ummata akka Falastiin isaan dhugatti yoo fuutan intala walloo fuudha. Dhugatti yoo heerumtan ilma walloo heerumaa. Dhaamsaan isinii qabu wallaahi yookiin kiin luuynummaa wal nu keessa deema warra eeyba qabu warra jeeynummaa qabu isaan wanni hin jeef yorraa fuutan yoo heerumtanillee warra jeeynummaas qabu warra dhiirummaas qabu warra gartee eeyba qabu hin abaaramne isaan abaarsi isaan bira jiru rabbiin isaan eebbisee jira ummanni kaan ammoo munneen itti cittee jirti oromoon taan Warra akkanuma tattaa'ee nyaatee dhugu warra dalagatu osoo akkana arkuu osoo walloo tana arkuu musiibaa biraa rabbi nutti hin buusin yaa obboleeyyan kiyya warra haqaa falmate walloon warra haqaaf dhaabbate walloon ah, lafa isaaniitirra dhumani lafa isaanii irra dhuman har'a yoo dhuman ani isaaniif rakkoo hin qabu shahidummaa argatan alhamdulillaahi rabbil aalamiin shahidummaan ta barbaadanii humaatii miti wanni na qocca'u jiru an warra isaan booda hiyyummaa hafullee rabbii jiraafi wanni na qocca'u jiru warra madoo hamadaawee fatanaadha lubbuu rabbiin keessaan fudhatin ha jiru har'a haakima bakka geessan dhaban. Haakima bakka keessan qaban yoo haakimaan deemaniin agartan qotta duudaan makiinaa keessaa qabeeti alaalaalcha. Sabni kanaan na boochisee bariyaa Oromoo kiyya. Oromoo 250,000,000 taanee akkana sablannee walii dirmachuu dhabne waluma laalu malee walii dirmachuu dhabne adooddii dhabne kanniisa ta'uu dhabne. Tanaan na boochise yaa walloo tiyya yaa dhiira walloo yaa jeeyna tiyya rabbiin isin biraa haa jiraatu ummata dhugaa qabu ummata haqa qabu ummata takkaa gartee if booda hin deebi'in ummata takkaa if booda hin deebi'in qabsoo haqaa godhu jirtanii. Ummata Oromoo heddumminni keessan faayidaan teessan maali mee maaluma yoo biratti hin dilmanne walloo tanatti dila kana hedduu taatanii dila kana heddummina keenya dubbanne barakaa rabbiin akkana nuu kanne heddummina keenya heddummina keenya kana maatti hin faayidooyne kaniin isiniin jiru bara addunyaan tun wanni waa takka harka nama keessa hin jirtu yoo ati jabaatte si bira dhaabbatti yoo ati humna godhatte si bira dhaabbatti yoo ati jeeyna taatee dhiira taate si bira dhaabbatti Afgaanistaan tana agartanii tajeeynummaa qabdu tajeeynummaa qabdu tana hin agartanii isin isin akkana ummata walloo ka haakima dhabee haakima dhabee akkana amaarri kotte duudaan ajjeessu haa lolu jiran haa akkana jiran biran dhaabbattan heddumminni keessan akkana mee faayidaan maali duuba tana sablina oromoon sablina keessa jirtan sablina keessa jirra tanaa garaa na dhukkubse yaa ummata oromoo tanaa garaa na dhukkubse tanaa garaa na dhukkubse tanaa garaa kiyya na hadoochee Hirriiba dhabee mataan kiyya na dhukkube jechuudha. Heddummina faayidaa hin qabne maaliif taana yaa Oromootiyya. Allah inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Hogguu dhawaman, hogguu qawween dhooytee rasaasni dhee bakka geessan dhaban, haakima bakka geessan dhaban, haakima bakka geessan dhaban, haakima bakka geessan dhabanii dhiigni osoo irraa yaa'uu du'an. Hayyee qawwee jajjabduun qawwee keessanii lolu jiran. Haaya isin heddummina kana rabbiin isin kanne ummata ah. Tana sablina nuti keessa jirru wayyaa sablina yaa sablina yaa sablina yaa rabbi sablina kana keessaa nu baasi innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun yaa rabbi nun sablisin yaa rabbi nun qaanyeessin yaa rabbi ummata kana onneetti godhi yaa rabbi jeeynummaa kanniif ummata oromoo kana yaa rabbi walii adooddii kanniif yaa rabbi ummata kana hirriiba keessaa kaasi yaa rabbi Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Allah haqa isaanii barsiisi ummata isaanii cinaa dhaabbachuu barsiisi yaa Rabbi ummata isaanii cinaa dhaabbachuu barsiisi yaa Rabbi ummata isaanii cinaa dhaabbachuu barsiisi yaa Allah yaa Rabbi atootti I'm so sorry yaa ijoollee tiyya haadha teessan tana takkanaa Rabbi isinii kannee maaliin isin